Baankii Daldala Itoophiyaatti diistiriktiin kolfee baatii Ramadaanaa sababeeffachuun namoota harka qalleeyyii 200 ol ta'anii fi maaddii godhe. Baankichi namoota harka qalleeyyii deeggaruu fi akkasittiin karoorfatee deemuu isaa kan isa galateeffachiisu ta'us himameera. Baankichaatti diistiriktiin kolfee bulchiinsa kutaa magaalaa Kolfee Qaraanioo keessaa kutaalee hawaasaa galii hin qabaanidha. Galma kutaa magaalichaatti kan maaddii tibbana qoode. Sagantaa maaddii qooduu irratti kan argaman pirezidaantiin itti aanaa Riijinii Giddu Galeessaa Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Muluu Lammaa kan jedhanis Baankiin Daldala Itoophiyaa tajaajila sibiiluu erga kennu eegalee tajaajilawwan baankii waliin gahuun dabalatan rakkoo hawaasaa qoodachuun itti gaafatamummaa hawaasummaasaa baachaa jiraadha. በዚህ ዓለም ላይ ሲኖሩ ምናልባት የሰው ልጅ namni addunyaa kana irra wayita jiraatu gammachuu kan itti argatu keessaa fudhachuu osoo hin taane kennuudhaan kan qaburraa qooduun maallaqaan kan tilmaamamu miti. Baankiin Daldala Itoophiyaas iccitii kana gadi fageenyaan hubateera. Baatii Ramadaanaa kanatti haala kanaan waliin hojjanna waan ta'eef fuuldurattis cimeetti qabuun dhaama. Mootummaan dhaabbilee waliin qindeessuun hojiiwwan hawaasa keenya giddu galeessaatti taasifatan karoorsinii gocha akkasii raawwachuun namoota hedduun deeggaruu danda'ameera kan jiran hojii raawwachiisan olaanaa kutaa magaalaa Kolfee Qaraanioo obbo Teediroos Walda Mikaa'el gama tajaajila baankiitiin adda durii kan ta'e Baankiin Daldala Itoophiyaatti gaafatamummaa hawaasummaa bahuu fi qaama hojii isaa guddaa taasisuun isaa kan galateeffachuu qabudha jedhaniiru. እንግዲህ በባንክ ደረጃ akka baankitti baankiin daldala Itoophiyaa adda dureedha. Yeroo ammaa immoo tarsiimoo fi imaammata isaa fooyyessuun namoonni sadarkaa jireenyaa gadi aanatti argaman fayyadamoo akka ta'an taasisaa jira. Nu waliinis hojjechaa kan jirudha. Namoota harka qalleeyyii akkasii deeggaruufis ta'ee diinagdeen cimsuuf baankicha waliin hojjechuu qabna. Daayiriktar Diistiriktii Kolfee obbo Naasir Sultaan Gamasaniitiin Baankiin Daldala Itoophiyaa tajaajilawwan baankii hedduu maamiltootaa fi dhiyeessaa jiraachuu eeranii hawaasnis tajaajila kanatti sirnaan akka itti fayyadaman amaniiru. Namoonni deeggaraman kunneenis Baankiin Daldala Itoophiyaa baatii Ramadaanaa kanatti sababeeffachuun deeggarsa taasisuun isaa kan isaan galateeffachiisu ta'uu himaniiru. Allaan siniifaa kennu baankichi durumaanuu guddaadha. Ammas haa guddatu. Osoo hin yaadiin naaf qaqqabdanii. በጣም ደስ ብሎኛል። Baay'ee gammadeera. Wanta hin eegnedha. Yeroo rakkoo keessatti naaf qaqqabdan waan ta'eef galatoomaa.